Dhugdee cap jettee gaafa gartu faazariin boo'icha obbo Fullaasaa deemtee gaafa siin jedhu yoom na waame. Gaafa tokko dhufee amaarri Abiy irratti hiriira baate jedhee haasaa si gochuu jalqabu dhimma maatii keessa maal galcheeree. Intala barbaacha suuqii deemtee abbaan ishee gaafa sitti ba'u gaashi gommaa xiyyaaraa qabdu. Kaardii moobaayilii abbaa birrii 10 qarshii 9 bitadhe. Waaw akkamitti birrii tokko ittiin faaqadhu jedhee natti laannaan fuudhee sokke. Sitti barfatee yeroo barsiisaan kee maaliif daree barnootaa gubdee dhufte sin jedhu ija koo haa jaamsu yeroo inni gubatuun argine. Machooftee utuu rifeensa sirreessitu gaafa namichi mataa mulu taa'ee dabaree eeggatu argitu maal hojjaa dhuftee abbeeti. Tokko dhufee hin filattaka gaafa sin jedhu lakki naan firiziitu narraa bareeda. Taaksii keessa osoo konkolaachisaa cinaa teessu innaa inni jireenyatu na jibbisiise maal jechuu eegalu caafitti naa qabee obboleessu. Mucaa Harargee tokkoon teelegiraam moo moobogiraam fayyadamta gaafaati jettuun an caat giraamii qofan fayyadama. Guyyoo OBN guyyoo OMN. Maal isiniif ajajamu? Ittoo diimaa fi xibsii keessaa maaltu jira? Lamaanuu jira kabajamoo maamila. Diiminnoo kan caccabsaanu jira? Eeyyeennis jira. Gaarii shiroo tokko naa fidi. Chiikii keetiif bilbiltee maazariin ishee heloo gaafa siin jettu. Heloo addeet addeeduudha miti.